wanni dalatiin Oromoodha. Oromoon ilma lama dhalee Booranaa Bareentoo haati isaanii hayoo meetoo harallooti haati Oromtichaa immoo tarii xabboo jeniin Oromoon maqaa jaarsaatiin jaartii amti hayoo meetoo jaartii Oromtichaa waan hin ta'in jaartiin Booranaa doobiroo Booranaa jeniini jaartii Bareentumaa haadha ilmaan shananii bariitee Bareentoo jeniin amma Bareentoo fudhannee Bareentoo ka Oromooti Oromtichi ka xabbooti xabboo ka waaqooti waaqo ka daadhiiti daadhiin ka utteeti utteen ka biiteeti biite ka walaabuuti walaabu ka jiilchaati jiilcha ka dawwarooti dawwaroon ka hoofaati hoofa ka sharaati sharaat ka hadiyyaati hadiyyaan ka raabaati raaba ka dooriiti dooriin ka mormoori mormoor ka maammaati maammaan ka warari warar ka waayyuuti waayyuu ka goodeeti goodee ka mariiti mariin ka galaani galaan ka waddaati wadda ka shunkuri shunkur ka imari imar ka battaani battaan ka luubaani luubaan ka maliki malik ka kuush kuush ka haami haam ka nuuhi nuhu ka maliki malik ka matooshaati matoosha ka yaariti yaarit ka muhallali muhallal ka anu ka anuush ka shii ka aadam ka biyyeeti biyyeen ta bishaaniiti bishaan ka qilleensaati qilleensi ka quduraati quduraan ta rabbiiti kanaa ol dabruu hin danda'u jechuu lakkoofsi Oromoodha asirra dhaabbataa jechuu kana wanniin barsiisaa jiru. Ummata aadaa Oromoo ijoollee aadaa Oromoo beeneef akkamitti dhaqabdee akkamitti barsiisuu dandeessi? Ijoollee hogguu lakkaawwatan gaafa jalqaba gartee odoo sirni gataadhaan capin bareentuma amma hogguu lakkaawwadhu fakkeenyaaf ani maqaa kiyyarraa kaaseetiin lakkaawaa haadhatiyyaatis niin lakkaawaa jechuu ijoolleen akkasi baratti khane amma callaan ka carcar ka wadaay ka dochi ka jaarraati jaarraan ka leedii ka buukooti buuko ka jaldi ka ooloo ka liiban ka arroojjiin ka ituun ka murawwa ka bareento ka Oromooti Oromtichi ka xabbooti achiinin fuudhee aadami galchee aadam ka biyyeeti biyyeen ta bishaaniiti bishaan ka qilleensaa qilleensi ka kuduraan ta rabbii jeefit amma ka haati tiyya ta aadam ka usmaan ka saali ka limaayi ka godaanaati godaanaan ka ejeru ka halloo ka arreelee ka dhanqa ka jaarsoon ka daga ka qalloo ka bareentooti bareentuma shanan jedhan warri karaa haadhatiyyaa hogguu lakkaawwatu bareentuma shanan hanga Oromummaan amma yakkarraa baatee jirti durii yakka Oromoo jechuun bareentuma shanan fardi keenya adiin ka gamaa dhufe nama nyaataa jedhan fardi adiin gamaa dhufe sani qawwee gartee warri Minilik warra biyya gamaarraa fudhatee nuun cabse sanii jechuu ammoo karri ituu fi arsii fi karrayyuun hogguu lakkaawwatan bareentuma shanan jabbileen teenya foonaan burraayitii jennee dhaamne lafaas ni dhabnee jechuu lafaaf nuun lolan jechuudha lafee nuun lolanii sa'oo nuun lolanii qabeenya jechuudha sammuu nuun lolan waa shaniin gabroomne namni addunyaa tanarratti waa sadiin gabrooma nuti immoo waa afuriin nu gabroonfata waa shaniin nu gabroonfate takkammoo gartee kanu gabroonfate bifa teenya waan qabuuf ilmi namaa waa shaniif lola lafaaf lola lafee lola bifa wal lola qalama jechuu bifa wal lola qabeenya wal lola sammuu wal lola naasirra beekanaa tusii beekaati waan hin siin jedha gahi malee humaa dubbatuu hin dandeessu kanaaf amma Oromoon kana bira waan achi dabarteef gadaan Oromoo deebi'ee waan jiruuf galmi qaalluu haga bakka deebi'u eeyna ijoolleen lakkaawwattee hogguu ooftee dhaabde duraan bareento hogguu jan warri Booranaatis geeyseetuma 11 Boorana fardi keenya fardi adiin gamaa dhufe nama nyaataa jan qawwee warri adiin gamaa fidee gartee warra nu gabroonfatee kenne san ibsitii jechuudha Oromoon gungummii fi alaanalaa fi baannataa fi dhaammataa fi sirba keessatti walaloo keessa waa himatti kanaaf akkasi ijoolleen hogguu amtee maqaa abbootii ooftee dhaabde maqaa gosa sii gaffidee lakkooytee achirraatti ooftee kabareentumaatis ka Booranaatis akkasitti aadamitti galchanii jechuu aadam ka biyyeeti biyyeen ta bishaaniiti bishaan ka qilleensi ka kuduraan ta rabbiiti lakkooysi Oromoodhaa kanaa waliin dabru achii gadiis torban dachiitis mootummaa rabbiititu jira torban samiitis mootummaa rabbiititu jira jechuu mootummaan tasaati lakkooysa achi bira dabruu nuuf hin ayyamu.